Guddummaan dhufeef, fayyaan dhufeef, tana arkachuu teetiif Fooziyaa teenya duraan dursee galatoomii. Wahuma barbaachisu hundaahu dirqama anaat keessa dhaabbatee isa sanis akkuma amma inni jee if harkee gartee badii tanatti hin deebi'u, lakki an badii tana Ibraahim Qobboowud badii isaa hunda if harkeeti. Gartee haa amma dhiiroo yoon fuula kanaan akkana jee bira dhaqe, sababaatii irratti namni kun dilli kun hundi akkanatti isii tana tumee akkana godhanii miidhanii akkana isii tana godhanii je'eeti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Fooziyaa Toob, jirra jirtu isinin jechaadha. Baga jirtan obboleeyyan keenya, bakkuma jirtanitti nagayaa fi fayyaan isin faana haa jiraatuun isinin ja'a. Salaamtaan teenya irraan kaate gaa qilleensa irraan bararraa isin bira haa geessuun isinin ja'a. Alhamdulillah, gaa arraan tana eenyutu na biratti argama jettanii gaa faaja'a ta'uun ooltanii, namni na biratti argamu kuni Furmaatee teenya obboleettii kabajamtuu fi qaaliitu na biratti argama. Akkasitti dhuftee gaa na laaluu dhuftee, waan dhufteefis gaa akkasitti dirqama viidiyoo keenyaatiif Fooziyaa dubbachuu qabnaa naan jetteetii gartee viidiyoo tanallee isiin na keessise. Furmaatee teenya gaa waan dhufteef yaada kee bal'isiitii gaa nu wajjin haasa'a. Tamaam, galatoomii. Wanni naa kan duraaf mirga naa kanitee akkanatti na tasgabbeessite na simachuu keetiif atilleen galatoomi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota Fooziyaa Tube, jirra jirtu isiniin jecha. Arragaa mana obboleettii tiyya qaalii Fooziyaatti maaliif harkamtee ta'e jechuun keessanis hin oolamtu. Wanni niin arra mana Fooziyaatti mul'adheef, Fooziyaa teenya tun akka malee miidhamte, akka malee tumamte. Insha Allah san hunda keessaa huu dabarte. Ammaani wanni niin dhufeef duraan dursee ati akkami jirtaa, nagee qabdaayii? Yeroo hedduu waliin agarre, atis natti naa feete takkaa teenyee viidiyoo wajjin marre turree jira addaahee. Waan gaa addaan nu dhabamsiisas immoo beektanii, anilleen gaa waa dhaqeetti sisiin laalle, laakiin gaa waan nan keessa jirus ni beektanii. Yeroonis hin jirtu. Yeroonis hin jirtu, waan nan keessa jirullee ni beektan. Mushaakala xiqqaa tokkootii tokko namatti nu jira. Inshaallah gaa namni biyya namaa keessa jiru waan mushaakilli kun hin dhabamu, rakkoon hin dhabamtu. Inshaallah warra Rabbiin gartee rakkoo tanallee irraa dhabamsiise Rabbi nu haa godhu. Tanumaaf hin gaasi bira dhufee, ati akkamii wayyootee jirtaa, hii akkam taatee jirta meenaa? Alhamdulillah, gaa kun akkuma na agartu kana wayyaan gaa guyyumarraa ni dhufaa deemti. Inshaallah. Wayyoonni Rabbiillee nu baasee, alhamdulillah, amma gaa wayyaa karaa nagayaatiin gaa guyyumarraani wayyaa harkachaa deemu jira. Alhamdulillah, amma gateetiin tiyyas na wayyaa deemu jirti. Gaa deemeetumaan bobbee galtee ma duraan bobbaane malee. Alhamdulillah, wali si yaadhaa. Hordoftoota kabajamtoota kiyya, asumaanillee warri gartee du'aa na godhaa jirtan, warra gartee Rabbi si afiyyu Foozii attanii du'aa na godhaa jirtanillee hedduu takka galatoomaan isiniin ja'a. Kunoo akkuma nagartan kanatti wayyaa'eetiin jira. Mormi kiyya akka duraan irra na wayyaa'ee jiraan isiniin ja'a. Galatoomaa, hedduu takkaan isin jaadha, hedduu takkaan isin kabaja. Akkasii Furmaatiin teenyallee gaa dhuftee jirtu kunoo na bira. Fooziyaa teenya, ani har'a wanni niin dhufeef manguddummaaf hin dhufe. Viidiyoo edda gadhiisan takka illee agartee jirta. Haa galatoomanii obboleeyyan keenya, rakkuma tanaa jecha atilleen akkanatti miidhamte, rakkoo guddoo tana keessatti mul'atte. Namni namaa jechaas ni tumama, namaa jechaas ni miidhama, namaa jechaas ni fotoqa. Alhamdulillahi rabbil aalamiini, Rabbi si baasee san hunda keessa tarkaanfattee dabartee jirta. Arra obboleeyyan keetiis warri gartee duraan akka sababa isaaniitiin akkana miidhamtes wali sii galchaniiti jiranii. Ati duraanuu tana barbaadu jirta. Wanni ati barbaaddu duraan dursee si Rabbiin sii mul'isee si agarsiiseen siin jaa. Gammachuun tiyya sanuma. Gammachuu teetis si agarsiisee jira. Ani gaa arra gurbaan Abrahiim Qobboowud badii isaa hunda if harkeeti. Gartee haa amma dhiiroo yoon fuula kanaan akkana jee bira dhaqe, sababaatii irratti namni kun dilli kun hundi akkanatti isii tana tumee akkana godhanii miidhanii akkana isii tana godhanii je'eeti akkanatti hin dhaqu, ammas tanuma daranii dhufaa. Anis akkaan itti haraarfadhee booddee nama fudhadhee nama dhiyeeffadhee wajji dhaqee isii tana haraarfadhu. Atummaan mee dhaqiitii narraa Fooziyaa rakkoo isii tana hunda laali. Waan isiin barbaaddu, waan isiin baafte obboleettii tiyya naa itti balleessee arragaa akkana miidhamtee narraa wanni ta'uun tiyyatuun anis gaa dogongorumaan qaba. Namni hin dogongorre namaa miti. Tanaafuu takka naatii jeeti na erge. Mee Fooziyaa teenya tanarra maal laalta gaa manguddummaan xiqqoo fi guddoo hin qabdu. Akkasuma. Ani gaa amma bakka gartee obboleettii isaatis bu'ee obboleettii teetiitis bu'ee faatee teenyalleen dogongora ni qabdi ee ni qabdi. Tanaafuu gizee sanitti isiinis dogongorti haa dogongorsitu haa dogongortu namallee haa dogongorsitu obboleettii teenya faatee qaaliis ni haraar ni akka gartee dhuftee si haraarfattu goona. Inshaallah. Siffinnee walitti anaa isin fidee isin bira dhaabbadhee waa haraarma kana keessa dhaabbadhee jechuun kumaa sii fi Abraahim kana hedduu dhaabbadhetti inshaallahu atilleen gaartee nama namaa fudhatu nama namaa dhaga'u rabbi si haa godhu. Faaxeefillee faaxeellee yaamnee walitti isin araarsina. Abraahim keenya kana mee akkam goona gaa isaan kun har'a wali galan iftuu tana ni beeyta si'acha gaa akkasi waa meeqa taate isiilleen atilleen isi'acha taate namni waliin taane hin jiru Oromoon walumaaf taate. San beekama dirqama kuni. Har'a wanni niin kee wallaahi ijoolleellee mana dhiiseetiin dhufe Jawaadeelleen bakka dalagaati jira. Tanumaafin gaa hidhadhee mee dhaabbadhu akka kun hin ta'u Abraahim akkana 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 har'a furmaatee sumaan na fura mee dhaqiitii Fooziyaa laalii akkana jiini. Inshaallah boru hangaan dhaqee laaluu mee ciisu jirti moo kaatee jirti dhaqii naa laalii manguddoo fudhadheetiin obboleettii tiyya dhaqee waan isiin baafte san ta isiin mana hakimaa baafte san hunda iftuu fi isiitu baasee waan kana gaa isiin haa baaftuu iftuun haa baaftuu maalleenni isaanii gama lachuutiinu karaa iftuutiin ta'us karaa isiitiin ta'us Haadha mana kiyyaa ta'us kafalamuu qabaa fi haadha mana kiyyaa saniif fooziyaa ta'us fooziyaatis kafalamuu qabaa je'ee na erge. Ergaa mootiin sodaanne jedhanii manguddummaa tanagaa insha Allah warra gartee manguddummaa tanaan najahu rabbi na haa godhu anilleen warra obboleeyyan lameen kanallee walii haraarsee wal bira fidu rabbi na haa godhu anilleen gaakkumaan jetti Abrahaamillee nama idaate akkasitti fidee si haraarfachuu qabaa ati mee tanarratti akkam nuun jettaa akkamirra jiirtaa nu fayyamta silaa'uu akka nuun darbine isiniin beeka an tanaafiin arragaa hidhadhe ka juwaadeen mana hin jirre ilmaan ulaa itti cufe juwaadee doggolee kanaa fi kana ji'eeni fooziyaa kana dhukubaa agartee jirtaa dhaqeetii laalee dhufa ji'eeni dhufe sitti fooziyaa teenya. Khalaas ati amma kee fixatte atilleen duraan dursee hedduu takka galatoomin siin jabbireeti ta'e qaalii dhageessee na laaluufis dhuftee deebitee gartee obboleeyyan keenya qaqqaalii gartee yeroo hedduu gartee yaadni nuu miti gartee hordoftoota keenyallee yaachisee nutilleen gartee iddutti dadhabnee idduttillee akka taanellee taanee irra as geenye kana hunda gammachuu isaanii hunda walumaan akkasii agartee geggeessitanii yaada sanirra dhaabbatee Abrahaamillee Rabbiinuu if beeksisee jechuudha. Eessa? Karaa kana deebisee si erguu isaatis atis gartee qaalii isaa gootee dirqama dhaquun qabaa obboleeyyan kana waliin nagee godhuun qabaa gartee jettee atis bakka fagoo sanirraa kaatee na bira dhufuun keetu Rabbiin zajaa si haa kafaluun siin ja'a. Isinilleen Hedduu takka galatoomaa. galatoomaan siin ja'a. Arra bakkee ati na qabdeen bakka jabduudha jechuudha. Bakka ulfaattuudha jechuudha. Maaliif jennaan waanni Abrahaamii fi Faaxuma na godhan anaas tahee arra yoo sirra gees akkanuma jechuu kiyya. Sah, nin beeka, nin beeka. Ani mudannoon na mudatin ni beekta, hin hin jirtu. beeka qubaan qabaasi. Namni obse Akkasuma dhugaadha. Keessaa Obsaan ba'a. irra ga'a. Akkasuma ati dhuftee galatoomi dhufuu keetiif waan kana na gaafachuu keetiif akkaan gartee lakki inni kun hamtuun hedduu takka na miidhe hedduu takka na aarsee rakkoon gartee nu hunda wali buufte hundinuu eenyurraan takaate Abrahaam irraan takaate. Hedduu takka garaan kiyya na badee irraa aaree hedduu takka irraa aaree jira. Ana mata tumicha kiyyaa sanirra waan baati meeqa gartee haadha ilmaanii mana keessatti akkasi wareersanii ilmoo sii jalaa fuudhanii akkasi dararan san hundarra saniitu irra na miidhee jechuu. Hedduu takkaan isatti Maal aara qaba. Maaliif jennaan aara san gaa inni nuu gartee badii san hundarraa if beekee dubbii tana nagee godhee mana isaatitti alhamdulillah harkeetiin jira yeroon akkasi fiidiyootti arke aarri inni dulaan dilli na aarse san takka natti hin dhagayamne. Maaliif Galatoomii. jennaan nin gammade. Iftuu fuulasii ifaa san arkinaan nin gammade ta duraan duraa. Isaan kun haadha ilmaaniitii fi inninis abbaa ilmaaniiti. Ijoollee isaanii tana idduutti walitti dacha'anii ijoollee tana addaa babaasuu dhabuun isaanii an duraanis tanuma tana lolchiisu jirtu. Galatoomi wallaahi. Galuu isaatiif hedduu takkaan gammadee ani gaa dhufee na araarfachuusaa rakkoo hin goone na dhufee si yoo si erguu baatullee ani walii araaramuu isaa irrattu naa guutu maaliif jennaan an fardiin tiyyaa fi yaanni kiyya isaanummaan lamaan walitti deebi'u. Akkasumattuu inni saniif beekee si erguu isaatiif illee an amma akka kiyyaan akkaan silaa badii inni godheen nama gartee naan araarama isaatii fi kanaas waan naan ga'e hin jirtu nillee hin barbaadu ani inni fi haati mana isaa walitti galan nagee isaanitti haa ta'uu nageenya isaa hin barbaadu. Jechuu numaan dandeenya. Ni Ammoo dandeessa. waan nan jechisiifne jira. Sah. Maaliif ani Iftuus hedduun kabaja hedduun jaaladha. Maaliif ijoollee isaatiillee akkasumatti akka ijoollee tiyyaan laala. Akkas jee irraa muramee bakkaan dhaquutu hin jirre. Waan san taateef eegee inni nu badii isaa beekee gartee akkasitti mana isaa nagee gootanii as garagalee akkasitti miciyoo san akkasi miidhamtee jirti sababa keenyaa akka taate deemii dhaqii na araarsi jee gartee bakka fagoo san irraa kaatee ilmaan kee dhiiftee mana kiyya dhuftee kana na gaafatteefu ani harka si darbuun gartee aaduma teenya keessattuu nama tokko xiqqaatullee yoo ilmoon xiqqoon takkalleen dhuftee si magan jettee si dura dhaabbattee nama qabamuuti ammas nama harka darbuun dalagaa tiyyaasii miti innis hin danda'uuti. Saniifuu waan hin godhu hin qabu ani waan ati dhufteef sirraa qeebaleetiin jira si Fooziyaa teenyaa galatoomii, obboleettii tiyya qaaliidha. Anilleen gaa amaanaan namaa akkanarra jirtu ni beekta. Maasha Wanni Allah. tuni amaanaa namaati. Ilmoo namaatillee manatti hin dhiisee dhufe. Akkasuma Ilmaan sangaahi irra rabshaa gurguddoo tanaa wajjin Eewa, ni beeka. irra jirra. Ammallee sababa haadhaatiin ilmaan kunillee rabshaa gurguddoo tanaa Waan walirra qaba jiranii. rabbiin tan hundallee sirraa haa qabu. Obbolee Hedduu takka wanni ammallee goote. yoo gartee nu duubaa illee mana dhufanii gartee rabshaa nu godhanillee hin beeku. Kanaafuu Fooziyaa teenya ilmaan san ulaatti illee itti cufeetiin dhufe, Jawaadetti illee dawwaleetumaan gaa akkuma reefu jeetti itti himee jira. Galuu fi galuu dhaba rabbii beeka. Atillee na hayyamuu keetiif ani waaniin dhufeef, manguddummaan dhufeef, fayyaan dhufeef tana arkachuu teetiif, Fooziyaa teenya duraan dursee galatoomii. Wahuma barbaachisu hundaahu dirqama anaat keessa dhaabbatee isa sanis akkuma amma inni jee if harkee gartee badii tanatti hin deebi'u, lakki an badii tana fixadheetiin jira, lakki alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi nu cinaa haa dhaabbatu, wannummaan badii fakkaattuu ganaa natti hin deebitu. Karaa Fooziyaa teenya araarfachuutiinis Faaxees fidee akkasitti sitti dhufee keessa dhaabbatee karaa barbaachisuun si haraarfatee, yoo gartee miidhaan gurguddoon sirra geessellee ija isaatiin si arkuun kashaafaa lamada haariyatti amantiin isaa ani maaliin godheefi yoo ati dura harkarran naan dhumne ani namatti hin dhaquun jeeni. Nama tokko nama dandeessee harka keessaa qabdu waan kana abdiin irraa qabaa isa kana jettee itti dhufta. Amma isa kanarraa harka naa dhumeetiin furmaatee teenya akkana ta'eetiin jira, if harkeetiin jira, namni kun namni if hin harkine namaa miti. Haa galatoomanii warroottan Iftuu cinaa dhaabbattanis, warroottan gartee na cinaa dhaabbattanis. Kanaafuu ani amma takkaa viidiyoo isaa wajjin seenne maaliifin hin seenini hin fadhu, na dhufa tokkarra lama, lamarra sadii na dhufa, akkanaan barbaada, akkanaan jaa, waliin nu araarsi. Gaafa si keessaa dhufte, gaafa gartee fayyaan tun diriirtee si keessaa dhufte Gaafasuma. Wannummaan takkaahu yoo nama keessaa dhufte malee deemtee salaboo hin dandeessu. Taatu hin taatu. Kanaafuu gaafa si keessaa dhuftee iftaate amma nama taatee deemuu jirta. Ani maaliin jeeni isa dhaachisa? Yoo intala san hiikte Eewa. Khalaas. si cinaa dhaabbachuumi ol fuudheetiin mana si galchaan jaan. Yoo ammoo intala san hin hiikin abadan an si wajjin seenu, fuula kiyya biraa maqe. Keessan seenuu. Keessan seenuu, dhalaan dhalaa caaltu hin jirtu. Abadan. Haadha ilmaanii Haadha ilmaanii namni caalu hin jiru. Ifuma dararan Intalti malee. tun dalagattee jiraachuu jirti. Akkasumas ati dalagattee jiraachuu jirta. Maaltu dila kana si fideedha? Dhugaa keeti wallahi dhugaa. Kanaatu umma isaa harka na harka dhumsiisee harka fixadhee isa si dhufee na fayyamuu keetiif galatoomaa, atilleen galatoomii, dhiifama. Khalaas gee gana gee. Galatoomii. Atillee. Obboleettii Obboleessa kiyyallee si fideetiin Inshaallah. waliin manguddoos fidatee Inshaallah. Faatee teenyaas finnee waan akkanaa keessaa ni dhaabbattamoo hin dhaabbattu jenneeni akkasi dhufna, ana maanaa namaan irra jira. Hordoftootaas fiidiyoon keessisiiftee dirqama maruu qabna naan jettee. Dirqama. Aywa. Lafatti illee waa hedduu wajji haasofne gaa akka jabatti gartee Fooziyaa jettee khalaas qabamne khalaas akkanumaan isin jiru gartan gaa kun ofumaatiin dadhabdee bikka fagoo irraa na dhufte viidiyoo tana dheereessuullee hin feene, gabaabsuu feene, silaa isinitti illee dheereessine. Viidiyoon irraan tanaa tana fakkaatti. Obboleeyyan kiyya, koomantii jalatti yaada babbareedaa galatoomi galatoomi hedduu takka furmaatee naa ja'anii naa jajjabeessaa, akkuma duraan gartee jabeessitanitti illee arran tana kunoo tana fakkaatti viidiyoon teenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.